Gantuu asumee fi as dhiyoon maqaa kee xureessuu yaalan illee hin milkoofneef. Keessa namaa hin beektuu keessa qabatteen namaa qiccii jette atu. Ati dhaannaa onnee kooti. Gaafa dhaannaan onnee koo dhaabbate gammachuun koo guddaadha. Maaliif yoo jette biyya qaroo ijaa, beekaa ofii, dhiiga qulqulluu fi dhugaa namaa xuuxxuurraan boqadhee si bira dhufa. Ammasitti imaanaa ati natti dhiistee deemte galmaan nan gaha. Akkuma ati jette ijoollee kees nan guddisa. Kuni eeyyama Waaqaa fi waadaa kiyya. Acee! Acee koo ijoolleen kee guddataniiru. Wabuun, Milkuun, Giiftuun hundi isaanii guddataniiru. Kan si ajaa'ibu suma fakkaatu. Yeroo namaan olii galan taphni isaanii Waan hundumaan sumatti ba'ani. Maalan sitti himaa atuu hin beekta. Keessattuu Milkuun suma fakkaatti. Acee koo fakkii kee jedhuunii laata? Lakki hin jedhuun. Isuma ati jettee nan waama. Giiftii jedheen waamaani. Ati dhaannaa onnee kooti. Gaafa dhaannaan onnee koo dhaabbatte gammachuun koo guddaadha. Maaliif yoo jette biyya qaroo irran sinii deebi'a ammas kana irran sinii deebi'a. Biyya qaroo ijaa, beekaa ofii, dhiiga qulqulluu fi dhiiga namaa xuuxxurraan boqadhee si bira dhufa. Deemsa jilbiibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'e dhaabbadheen deema har'a situ dhadhaabbata naaf ta'e teessoo ulfina dhaddacha koo qoluuf hiraara narraa guca jireenya kootii abbaa dhugaa fi karraa guca jireenya kootiti ati abbaa dhugaa fi karraa siin naa sonaa'e tole milkiin kan koo situ na badhaase wabii jireenya koo galatoomi abbaa wabii galatoomi galatoomi abbaa wabii galatoomi. Waaqa harkaa wanti dhumu hin jiru. Acee koo ani asuma irratti dhaabeeni gara kee yeroon deebi'u guyyaa tokko waan naan jette yaadattaa? Anaan na ajjeesu biyyittiin garuu nagaan argattu jette. Lamaan ishii walirra naqeen du'a malee kophaa koon du'u naan jechaa turte. Isaanuu kana beeku yoom fuuldura kee dhufanii qoricha siif laatanii gootaa fi kutataa akka kee akkamiin dura dhaabbatu uleen sodaattu kudhanii. Kan si ajaa'ibu biyyi nagaa erga dhabdee turteetti. Uummanni ati mararfattuuf akka baalatti harca'aa jira. Hunduu dantaa mataa isaaf malee dantaa uummataa kan qabu hin jiru jette mitiire. Dhugaa keeti anis siifan mirkaneessa. Silaa dhugaa kee irra ciisanii dhiiga kee dhuganii akkamiin nagaa argatu ree? Jidduutti uummata keetu dararamaa jira. Mee acee koo maal jettaan isaaniin? Waa'ee keenya yoo itti dhiisne silaa naman dhiisu dubbii keenyatti akka hin taane otoo jirruu nuti akka hin jirre maal godhu jiruu faana gargar baane itti dhiisnee silaas gad hin teenye walii gallee yookaan alaan galle mee beekaa moo wallaalaa kam koomannaa nuuf hin galle rakkannee akkam taana wal guduunfuun wal sakaaluun dantaa taate walii gamnee rakkoonis keenya taate. Mee yaa Rabbi yaa gooftaa koo tokkicha koo mootii hundaa walii galiitii nuuf toli hin dandeessa harkaa qabda. Jiruu jechuuf jiruu miti nuti akka jirrutti jirra nuu gamteettii nuu gamteettii nu dhaqqabii sitti iyyanna. Egaa uummanni kees waaqatti iyyachaa jira. Acee koo ati dhugaadha. Dhugaan garuu fira hin qabdu. Nuti dachee sobaa fi shiraan xaxamte keessa jirra. Randa gamaa moxobii bajjii baqaqsuu kootii shira yartuun dadhabe qe'ee godaanuun kooti. Shirri yoom dhugaa moote yoo waaroo marte malee yoo xiqqoo turte malee bahee daggalan jira dhugaa barbaachan joora. Jette atu. Acee koo wareegamuu kee irratti hunduu harka keessaa qaba. Amma dhugaa kee baasanitti eenyumtuu anaaf qulqulluu miti. Qulqullummaa ofii abbaatu mirkaneeffata. Hacee koo dhugaan kee waaqaa gaditti warreen diraamaa nurratti hojjetan dhugaa kee dhoksuun dhoksan micayyoo si bira turtee fi namoota si ajjeesuuf ajaja ajajaman bira jira. Hacee koo yoo naaf eeyyamte gaafii isaan gaafadhu dhiifama guddaa waliin. Lakki kiyyuu dhiisi. Dhiigni koo inni dhangala'e, dhiigni qeerroo fi qarree lola'e, imimmaan uummata kootii akkasitti roobe, akka summii ta'ee lafeen keenya akka lilmoo ta'ee irriiba isaan dhorkaa jira. Halkan abjuudhaan guyyaa akkuman jirutti boqonnaa isaanan dhorka dhorkaa jira. Jiruu seetanii kan isaan jiraatan. Maqaan koo yoo ka'u kan biriifatan. Gaaddidduu isaaniitiin kan rifatan Gaaddidduu isaaniitiin kan rifatan onnee isaanii keessaa dhugaan koo kan dhidhiitachaa jirtu hundi isaanii of beeku. Nyaanni ittiin goru dhugaatiinis akkasumatti ayyaanni irraa fagaateera dhugaan kiyya oolee hin buluu ofumaan dubbatu isin callisaa. Yaa uummata koo tokko ta'aa, wal hin qoqqoodinaa, kaayyoo tokko qabaadhaa, dhiiga keenyaan dhiiga keessan lafee keenyaan lafee keessan cimsaa, kan quba isin qabu malee kan quba isinitti qabu malee kan quba isin qabu hin jiru. Sin ofumaaf quba wal qabaadhaa. Amantii qabdanii waaqa kadhadhaa jedhii uummata kootiif ergaa naaf dabarsi. Kan sin kan isaanii waaqaaf dhiisi. Tole kaacee koo erga jettee dhiiseera. Dhugaan kee dhugaadhaa mul'atee ifa jira. Haqa kee hin haalu beeka si miidheera. Si dhabee jiraachuun hedduu na miitullee dhiifama naaf hin godhin an yoomuu siif tolle. Edaa miidhanii deemurraa miidhamuutu caala. Onnee dhugaan miite harka rabbiitu yaala. Jette mitiiree. Harki rabbii dhugaa kee nuuf haa baasu gumaafi kees nuuf haa deebisu. Dhugaan ilma waaqaati. Hacee koo ati anaaf ijoollee sadii uummata keef ijoollee sadii umrii dargaggummaa keetiin nuuf kennitee seenaa bara baraa galmeessitee deemteetta. Ati goota goota caalu. Erga ati deemtee maatii fi uummanni kee cabinni laphee keenya kan itti boqatu kaayyoon kee kan galmaan ittiin geenyu dhaloota dhaloota dhufuuf kan dabarsinu dhaloonni dhalootaaf dabarsa jennee yaannu waggaa har'aa irratti Faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa hundeessineerra. Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa kaayyoo fi karoora baay'ee qaba. Karoora waggaa tokkoo keessatti mucaan kee calqabaa dhalateera. Maqaan isaas Badhaasaa Hacaaluu Hundeessaa jedhama. Badhaasni Hacaaluu Hundeessaa isa calqabaa fi seenaa qabeessa yoo ta'u, tokko jedhee kan ati sanyii mootii keessatti tulluu jala malkaa yaatu maaltu booresse taliila kana lubbuu akka tasaa baatu qaama biyyeen nyaatu maaltu ri'aa fi koodee isaa gana kan jette waa'ee keenya jechuun quuqama uummata keetii kan ibsite galma barkumeetti jirtuu jirtuu ijoollee Booranaa jirtuu ijoollee Wallaggaa jirtuu jettee biyya hunda waamte. Alaa eegaa hin abjootiin abjuun taane kaafadhu farda keetiif araat kiiloof situ aane jettee kan uummata keetti onnee horte adawaa Oromoof kan deebiste. Daandii dheeraatu na hafee kan fuuldura koo jiru booddeetti garagaree bookee fi tafkiin lakkaa'u. Lubbuu biliqa baatuuf maafan gola naanna'a saba koof falmee du'een Taaddasaa Birruu ta'a biyya koof falmee du'een Oliiqaa Dingilkoo ta'a jettee gootota hedduu waamtee atis akkuma isaanii nurraa godaante. Sagalee kee kiirrolee ka'umsa godhachuun har'a mucaa kee jalqabaa sirba afaan Oromootiin badhaasa qopheessinee guyyaa har'aa geenyeerra. Guyyaan har'aa guyyaa addaa yoo ta'u dorgomtoonni har'a injifatan imaanaa guddaa Haceen isin irraa qabu yeroo hunda akka yaadattan adaraan isiniin jedha. Kuni ka'umsa keenya jalqabaa mucaa Hacee angafaa isiniif kennine isin ofii keessaniif akka waadaa galtan abdiin isinirraa qaba. Hundi keenya kaayyoo fi mul'ata Hacee akka galmaan geenyu hanga lubbuun keenya jirtutti dhugaa fi onneedhaan akka hojjennu badhaasa Hacaaluu Hundeessaa gara Afrikaatti akka guddifnuu fi karoorawwan qabnu hunda hundi keenya wal cinaa dhaabbannee kaayyoo Hacee akka galmaan geenyu abdii guddaan isinirraa fi uummata koorraa qaba. Hacee lubbuu fi Haceen lubbuu fi hojii isaa nu badhaasee darbeera. Nuti immoo kaayyoo isaa galmaan haa geenyu. Warreen Haceef Haceedhaaf sirbitan, barreessitan, waan hundaan hojii adda addaa hojjettan maqaa Haceetiin galatoomaan isiniin jedha. Guyyaa har'aa kanaan kan nu gahee Waaqayyoo galanni isaaf haa ta'u jechaa dorgomtoonni hundi baga gammaddan baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Warroonni kaayyoon faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa akka galma gahu yaadaan, hojiin, beekumsaan, ispoonsaraan waan hundaan nu cinaa dhaabbattan hundi keessan maqaa faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaatiin galatoomaa. Dhugaan Hacee akka bahu akkuma yeroo mara jedhu amantii qabdaniin Waaqa nuu kadhaa. Dhugaan ilma Waaqaati. Galatoomaa. Guyyaan gurraacha'e ifa xillaaqfatu na nyaateera ta'e safana bidii kutu situ naaf qaqqabe na baafate keessa kufeen kufu kufeen kufu kan dhugaaf dhaabbatu dhugaadhaaf jiraatu kufeen kufu kufeen kufu kan dhugaaf dhaabbatu dhugaadhaaf jiraatu. Galatoomi, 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 galatoomi.